to work smart jedhan beekta. Don't work Yes, hard, work smart jira. that's true. Yeroo tokko tokko mallaquma kee kanatu mallaqa fida. Mallaqsiisa humnaa mi bara. Amma laangannoon yoo invest irra godhe kompiitara taa'eetiin mallaqa invest irra godhe mallaqni kun ammoo mallaqa biroo dalaga ufumaan. በኦንላይን ቢዝነስ kanarratti digital marketing irratti waa badaadha kan nu hojjennu akkuma sila obboleessi keenya inni laangaanoonis jedhee Shopify's fayyadamuu ta'uu ni danda'a websaayitii mataa keenyaa fayyadamuudhaan wanti nu hojjennu jira gamachiitiin alas immoo kaampaanii kan biraatii hojjin akkuma kana immoo affiliyeetii jechuudha. Affiliyeetii jechuun qodaa jaraa gurgurtaa fi jarri immoo qodaa sana gatiitti gurgurteef koomishinii sii kaffalu, biizinasa jaraa piroomotii gootaa fi biizinasa sana gatii piroomotii gooteef maallaqa siif kaffalu. So wanti nu hojjennu illee waa tokko qofa miti jechuudha. Biraandii mataa keetii kireetii gochuu danda'u, maal gurguruu barbaadda ofii keetii yoo gurguruu barbaadda ta'e, weebsaayitii mataa keetii AI namni sila kaasee jira. AI kana fayyadamuudhaan immoo akkamitti piroomotii goota biizinasii kee amma afaan Oromoo haasofna miti. Afaan Oromoo yoo haasofnu afaan Oromoo kan dhaga'u qofatu nu dhaga'a. Kanaafuu amma immoo kan nu hojjennu bara kana immoo kan Oromoof dhaga'u qofaa wajjin miti. Yookiin immoo kan Amaariif dhaga'u qofaa wajjin miti. Ati Oromoos ta'ii kan jiraattu Finfinnees ta'ii kan si dhaga'u garuu biyya hundarra ta'uu danda'u qaba. Naayijeeriyaadhaa si dhaga'uu danda'u qaba. Yuurooppiidhaa biizinasii kee dhaga'uu danda'u qaba. Kanaafuu AI har'a itootuma tokko hin godhin AI mataa isaallee piroomotisii gochuu jalqabeera. Wantoota kana garuu beekumsaa wajjin. Maallaqa keenyas yeroo keenyas namni akka nu jalaa hin nyaanne yeroo hundumaa beekumsaa wajjin waa tokko gochuun barbaachisaadha. Kanaafuu amma har'a waa kana dubbanneerra miti akka hoomworkiitti maal godhatta? Free resource yeroo barbaaddu YouTube bira dhaquu ni dandeessa. Maa inni laata online marketingiin kun affiliate marketing yeroo jedhamu maal jechuudha? Koomishiniin parsantii meeqa jira? Amazon irraa mataa isaa parsantii 2.10 sii kaffalu. Ati immoo 2 ol na barbaachisa 10 ol na barbaachisa hoo jette parsantii 75 parsantii 50 kaampaanii sii kaffalu jira. Ati immoo sooshaal miidiyaa irra jirta. Ituu ati hin barbaadin namni foloo si godhe jira. Namoota sanaaf maaltu barbaachisa? Sooshaal miidiyaa kee maasterii gochuu barbaachisaadha jechuudha. Namootiin akka foloo si godhanuuf miti ituu hin taane kanatti barbaachuu qabdu. Dhimma hojiitiif jara barbaachuu qabda. Maali laata kan jarnarraa barbaadanu? Maaliin kennuufii qabaa? Dhimma maaliitiif na barbaadu isa jedhu sooshaal miidiyaa maasterii jedhama. Kuni sirriitti hubachuu odeensota kee ilaalu waan jara barbaachisan immoo ilaalu jechuudha. Yeroo isaa akkam fudhanneef dheeressu jedheeni foloo nu goota taanaan garuu afaan Oromootiinis leensaa wajjin jabaannee nufna. Madda walaabuu koo maatiin keenya ijoolleen keenya nuyi walii wajjin biizinasii garaagaraa hojjennu galaniiru timeless beauty'n intala nu wajjin hojjettudha. Saabaan obboleetti ዛሬ ደግሞ እንግዲህ በራሳችን በአፋን ኦሮሞ ሁል ጊዜም እንደምንለው በኦሮምኛ ደግሞ አድሬስ ማድረግ አለብን። ሁሌ ነበር እንግዲህ የምናነሳው በትግርኛ ሲወራ እንሰማለን፣ ስለ ቢዝነስ በአማርኛ ሲወራ እንሰማለን፣ በፍሬንች ሲወራ እንሰማለን፣ በሶማሊኛ ሳይቀር ሲወራ እንሰማለን። which is ግን ትልቁን የፖፑሌሽን ቁጥር የያዘው ደግሞ የኦሮምኛ ቋንቋ ተናጋሪዎች ባለበት በእኛው ሀገር ደግሞ ቢዝነሱ በኦሮምኛ ፕሮሞት አይደረግም እና ዛሬ መደወላቡ ወንድማችን ደግሞ ሁልጊዜ እኔን ይመጣል፣ ኦዲየንሴ ነው፣ ይከታተለኛል፣ ሰፖርት ያደርገኛል። ሶ ስክሮል ሳደርግ እንግዲህ ነይ ሮሚ ታስፈልጊያለሽ ብሎ አስገብቶኝ ዛሬ ትልቅ የሆነ ሰፖርት ነው ያደረጉልኝ። ስፔሻሊ በዚህ የሱ ፋሚሊዎች ፎሎ አድርገውኛል። አካውንቴ ሰሞኑን ታውቃላችሁ በተሙ የተነሳ ትንሽ ስትሪክት ሆኖ ነበረ። እሱንም ራሱ ኮፒ ሊንክ ካላደረጋችሁ እያለ በጣም ፎርስ እያደረጋቸው፣ ግን እነሱም ፎርስ የሚደረጉ አይደለም። ኦነስትሊ ኢዝ ላይክ ማች ላቭ ከልክ ያለፈ ፍቅርና ሪስፔክት ነው እዚህ ቤት እኔ ትሪት ያደረጉኝ ዛሬ። አይ ፊል ላይክ አም ፕሪንስስ ሉጋ ላመሰግናችሁ ወዳለሁኝ። በልባችን ውስጥ የነበረውን ነገር ሞል ቦልድ አደረጉት። በቃ በኦሮምኛ እንደገና ቢዝነስ መስራት አለብን መድረስ አለበት ያልነውን ነገር እውነትም እንድንነሳ ነው ያደረጉን እና ዌልካም ብለናል። መደወላቡንም the whole ፋሚሊውን እነዚህ እዚህ ሩም ያሉትን በሳል ሰዎች ናቸው ያሉት እነ ያሲን ሴቶቹም እህቶቻችን ቅድም ነበሩ ምናምን they're all amazing በሚገርም ሁኔታና ቴንክ ዩ ሁላችሁም ስለመጣችሁ ደግሞ ይሄንንም ቤተሰብ ስለተቀላቀላችሁ ደስ ብሎኛል። ቴሮሚ ሁላችሁም እንኳን ተዋወቅናችሁ ደስ ይለናል። እኛም እንግዲህ ኦሮምኛ መማር እንፈልጋለን። እኔ በተለይ ማለት ነው ሊንሳን አስተምርኝ እያልኳት ነው። በጣም ነው ደስ የሚለው። እዚህ ሮሚዬም ሊንሳም አንድ ላይ ነው የምንሰራው። ቴንኪዩ በጣም ለሰፖርታችሁ። አዎ እሱን አየዋለሁ ሮሚ አንቺ ጋር
በጣም ደስ የሚል ነገር ነው። ሁሉም ኢትዮጵያዊነት ከለር የያዘ በሁሉም ቋንቋ ተነግሮ አንደርስታንድ ለሚያደርጉትም ሊንዛም እዚህ መጥታለች። እንኳን ተዋወቃችኋት። ቀደም ሼር እያረኳት ነበረ። አሁን ስላየሁሽ ሊንዛዬ ደስ ብሎኛል። ቴንኪው በጣም መዶላ። ሁላችሁም እዚህ ያላችሁት እንኳን ተዋወቅናችሁ። እኛ ጋም ጆይን አርጉ፣ በተቻላችሁ ሴቶቹም ጆይን አርጉን። አርብ አለ፣ ሮሚዬ ጋም እሮብ አለ። ዛሬ ያው ስኪፕ አርጋ ነው እንጂ እኛም መጥተን ሰፖርት እናደርጋችኋለን። ሁላችሁንም ፋሎ እናደርጋለን። እኛም ቴንኪው በጣም መዶላ ስላስገባኸኝ ቴንኪው። ጤናዋ ሰውን አንዳንዴ ትመጣለህ ልበለው ሮሚ እንዳስቂብኝ ወይ ያታርሚኛለሽ። ለቤንኪ ባዬ በጣም ነጋሪ በጣም ነው ማከብር ወደ ትልቅ ልብን ያለ መልካምና ቅን ልብን ያለህና አፋን ከናን እንዱበደን ቱሬ ባዬን ቱሬ እርገም ብዬ ኮቴ በይ ነማጅና ሰው ነመ ገቲን ጠቤፊ ይፈመና ጎዳ እና ሮሚዬን ባዬ ዋን ኢስን ጎተኒፍ ባዬ ጎበዝ ልጅ ናት። በጣም ይገባታል። እና ከማበላሸው ወደ ኖርማል ወደዚህኛው ላምጣው ብዬ ነው ሁላችንም እንድንሰማ እንዲሆን። በጣም ነው ማከብራችሁ። ጎበዞች ናችሁ። ሁላችንም በተለያየ ቋንቋ ቢዝነስ መድረስ አለበት። ከሀገርም እንውጣ፣ ሀገር ውስጥ እንኑር፣ ለተሻለ ነገር መስራት እንዳለብን በአንድ ፔጅ ላይ መሆን እንዳለብን የምታስረዳን ነገሮችን ለማወቅ ለማሳወቅ ቀና ልብ ያላት ናት። Isheen abboleettii xinnoo kootii baay'een jaalladhaani. Ati immoo kan biraa obboleessan argadhe jechuu nan danda'a. Isin jaalladhaa afaan koos እንደገና እማራለሁ እንደገና አሻሽላለሁ። እሺ እኔ ራሴ ልጀምረው እፈልጋለሁ እኮ ታውቃለህ፣ ይጠፋብኛል። ልክ ደግሞ አፈርኳችሁ ነገርና ደሳሌ ስላስገባ ሮሚዬ ስላከበራችሁ አላማዋን ስለተረዳችሁ ደስ ብሎኛል። ይፈመናገር አንድ አቦሌሰኮ ፖለቲኮ አኒ ውጫይሉ አባቦራቲም ሮሚዬ ወገረጋን Thank you. Thanks to all of you guys, especially Roman. When she come in, I was surprised, to listen her. All of you guys who support the Romas, my sisters who just spoke, we all need education. Education is the main key for successful. Those who staying home, especially women, that we can from them, we respect them always, educate yourself. You rather go to school and educate yourself so you can make good money and also have a good family. Thank you to all of you guys. We support you regardless of what it is. And I wish I do speak Amharic, but I don't. Fuldura fargite barachuf ni mokora kanafu galatoma sinin jechur baade. Okay, dadweynaha Soomaaliyeed meel kasta aad joogtiin maanta waxaa isugu yimid madawalaabo media dad culus gabdho wanaagsan oo sharaf iyo asluub leh oo xagga waxbarashada ku dheereeyo oo digital market ah especially Roma iyo kuwa aan aqaano iyo dadkii kala socdaan dhammaantoodaba maanta waxay ka qayb galeen madawalaabo media si dadku wax u baran lahaayeen especially gabdhaheeni wiilasheeni sidii horumar ku gaari lahaayeen waa taqaanin dhammaantiinaba hala follow gareeyo gabadhan walaasheena hala support gareeyo meel kasta ay joogtaba luuqaddu waa la bartaa dad badan oo maaragtay Soomaali weyn ah oo luuqadda Axmaarada yaqaanaan jiraan Oromada yaqaanaan Ingiriiska yaqaanaan kulligoodaba marka saas ay tahay hala is adkeeyo waxa la barto especially gabdhaheena Soomaaliyeed iyo gabdhaha Oromadaba iyo gabdhaha Axmaaradaba intaas ay idinkaaga tegaya አመዱ ላይ ቴንኪዩ ቦታችሁ እንትናችሁን እንዳልይዙባችሁ በቃ ያው ከእነ ሮሚ ጋር አንድ ላይ ነው የምንሰራው። ቴንኪዩ ሁላችሁንም ስለተዋወቅኳችሁ ደስ ብሎኛል። በርቱ። እናንተም የእናንተ ኮሚኒቲም እያሳወቃችሁ ጆይን አርጉን።
ጆይን እንድታረጉን እንፈልጋለን። ሞር እያደግን እንድንሄድ ማለት ነው። ቴንክ ዩ ሶ ማች መዶላ ሁላችሁም። ሮሚዬ የምንሄደው ቢዝነስ ይዘን የምንሄደው ብራንዳችንን ቢልድ የምናደርግበት ነው እና ፎከስ ኦን ዩቲዩብ እያለን ነው and I'm here to help you እያለን ነው guys. What do you guys think? ቮለንተሪ እየተደረገ ነው ያለው. This is amazing. When I'm መደወላቡ about ኩሩጋ to say Romiዬ really አንድ ነገር ልናገር ሰማል sure yes አብዬ በጣም መቃን ኬቲ መቃን ዱጋ ኬቲ መደበላሙና አቦሌ ሰኮ መደወላቡ ሚቲ መደወላቡዳ መደወላቡ ያ በጣም እኔ ልቡን ነው በቃ ቀንነቱን ነው የወደድኩት በነገራችን ላይ በእውነት የሰቱርት ዋኑ በቱር እንዱ ማነን ደጋም ዋነካ በዱን ቀቡ ዱበቹ ነደደ በመሌና በጣም ቀንነቱን ያላየውን ያላወቅነው ነገር እንድናቅ በቃ የኛ ቲም የሚፈልገው መስፈርት የሚያሟላ ወንድማችን ነውና የት ነበርክ ብያለሁ የት ነበርክ ለሃለው ወንድሜ ስላወቅኩ በጣም ደስ ብሎኛል እኔ ዩቲዩብ ከፍቻ እንትን ካልቆይቻለሁ አይ ቲንክ ሮሚዬ 2 ዓመት አልፎም ነገር በቃ ጊዜን ኮንሱም አደረገብኝ በጣም ሬዲ ማልነበርኩም መሰለኝ ወንድም አለም አልቀጠልኩበትም እንጂ አሁን ያልከኝ ነገር በፊት በቃ ኤክስፔክቴሽን የፐርፌክት እንዲሆን ምናምን ነውና እነሱን ሚኒማይዝ አድርጌ ማድረግ ያሉብኝ እንትን ብዬ እንተላንን እንሰጠንን ቲፖች ተከትለን ለመስራት በጣም ዝግጁ ነኝ እሺ እውነትን ያልከው ሁሉንም የምናስበው ቢሆን የምንወደውን ስለሆነ ያስታወስከኝ ወንድሜ በጣም ቴንክ ዩ ሶ ማች አይቀይርብህ timeline akkasuma Romia baganagan duftani to be honest with you namni kena we still behind when I say this there is a guy called Sharma Boy you guys know 100% he's from Somalia this guy he was a homeless in Mogadishu right now if you look at his YouTube he's one of the hardest Somalian kid who did that and his people we have to support each other. We have to. Either Madwalabo, Romia Tate, anybody who have a YouTube, if you go and subscribe and like for each one of us, we will be on top. To do that, we have to take time and support each other. We talk, but we cannot do the action. You have to do the action. Those kids, Gurban Suni, Sharma Boy, if you go in his YouTube right now, 5 million, 3 million. Daira also, he's a Somalian guy. They help each other. He even come to United States and make a counselor in Minnesota, Ohio, Denver, Colorado. He make money. And he went back home. So if we don't support each other, it's going to be tough. So look at the Walabo media right now. He have so many people. We are, in the population in Ethiopia, it's a lot. But when we come to the media service, we are very long. And we need to change this. Can I talk about it, Galatoma? ትንሽ ይቀናኛል ግን ይሄንንም እናገራለሁ ሰማለው ከነ ታይምለስ ጋም በዚህ በጣም ተግባብተን አብረን እየሰራን ያለ ነው ደስ የሚለው ይሄ ሚዲያ አሁን እያደገ ይሄዳል ብዬ እያየሁት ያለሁት በሁሉም ቋንቋ በሁሉም ነገር መግባባት ስለቻልን ነው አንድ ሚዲያ በሁሉም ከተግባባ ማድግበት ምክንያት የለም ስለዚህ እኔ ይሄንን በኦሮምኛ ስትናገር የሰማሁት ሮሜ ኤክስፕሌን ስታደርግ ነው የሰማሁት which one በቃ ለካ እንደዚህ ባሉት ቋንቋዎች መሃል ተገብቶ መናገር ይቻላል ወይ ማስረዳት ይቻላል ወይ ብዬ ከሮሜ ጋር አይደለም ያወራሁት ከማዚናት እንግዲህ ታይምለስ የራሷ የዚህኛው ቋንቋ ነው ስነግራት እንዴት እንደተደሰተች እንዴት ኢንከሬጅ እንዳረገችኝ እንዴት በቃ እንዴ ይቻላል እንጂ እንደው ማግኝተ ነው ማሰማት አለብን ቀንና ሰዓት መውሰድ የለበትም እንዴ በጣም መተሽ መናገር አለብሽ ማውራት አለብሽ ምክንያቱም ያስቀናል አንዳንዴ ሰዎች እንደናንተ ያሉ እንደነወለቡ ያሉ እንደነ ላንጋኑ ያሉ ሰዎች ተደብቀው ነበር ለካ ያልሰማናቸው እነሱ ዕውቀት ይዘው ለማን እንናገር ለማን እናስረዳ እንዲ ሚዲያ ላይ እስቲ ልርዳችሁ የሚል ሰው ሲገኝ
እንዴት ነው ጆሮ የማይሰጠው? እንዴት ነው ጊዜ የማይሰጠው? ሰው ለስድብ እንኳን ጊዜ ሰጥቶ ቁጭ ብሎ አሁን የሰውን ሰዓትና ጊዜ እየወሰደ ያለው ስድብ ነው በቲክታክ። እኔ ቲክታክን በጣም ነው የምፈራው፣ መክፈት ራሱ በጣም ነው የምፈራው። ምክንያቱም ምንድነው ሁሌ ጭቅጭቅ፣ ስድብ፣ የሆነ የማይረባ ነገር ስለሆነ ሰው የለመደው ሄጄ ያንን ነገር ስሰማ ጆሮዬ ይበላሻል ብሎ ይሸሻል። ስለዚህ አሁን ግን መተን እውቀት ነው እያገኘንበት ያለ ነው በእውነት። አሁን ያለው ግሩፕ በነ ሮሜ በነ ታይምለስ ላይ የተመሰረተ በነ ሳቢ በሁላቸው በቃ በጣም አሜዚንግ የሆኑ ወጣት ልጆች አሉ። በጣም እናቶች ቤት ሆነው ጠዋት ስንነሳ ልንደርስበት የማንችለውን ቴክስት ነው የምናገኘው። አንደርስበትም። በቃ አንዱ አንድ ነገር ይላል፣ አንዱ አንድ ነገር ይላል። አንብበን አንጨርሰውም። ሌላው በቋንቋ ሌላው በስዕል። እንዴ ዛሬ ጠዋት ተነስቶ ጉድ ሞርኒንግ የሚል በጠፋበት ሀገር ጉድ ሞርኒንግ ብሎ እንዲህ አይነት ነገር አለ። ፎሎ አድርጉ። ላይፍ ልገባ ነው፣ ኑና አዳምጡ። ከዚህ የበለጠ ነገር አለ። አሁን የሰማነው በጣም ብዙ ነገር አለ ያልሰማነው፣ ገንዘባችን የተበላበት። እውነት ለመናገር እኔ በጣም ብዙ ሰው ነው በዚህም በዛም ገንዘባችንን ሲበላ ያየሁት እና አሁን ግን ትክክለኛ ሰው ይገኛል፣ ትክክለኛ ሰው አለ፣ እሱን ይዤ እመጣለሁ እያለን ነው ወንድማችን። እና አሁን አንድ ሰው መጥቶ ትክክለኛ ነገር በቃ ትንሽ ጫፍ ቢያስይዘን እኛ ማንዘልቅበት ወደ ላይ ማንወጣበት ምክንያት የለም፣ ማንማርበት። እነ ሮሜ እየወጡ እያስረዱ እነ ታይምለስ ስለ ውበት በቃ ውበትን ለካ እንደዚህ ማማር ይቻላል ወይ በሳምንት 2 ቀን እንዴት ፊታችንን እኛ ፊታችንን እኮ ሰው እርድና የሆነ ነገር ቀላቅላችሁ ተቀቡ ማዲያት ይጠራል ወይም ደግሞ ፊት ይጠራል የሚባለውን በተግባር እስቲ ቁጭ ብላችሁ ብጥብጥ አርጋችሁ እያወራን እንቀባ የሚልበት ሚዲያ ውስጥ ገብተን እያወራን በተግባር ይሄ እንግዲህ ነገ ምንድነው ውስጥ ይጓጓል ይፈልጋል። ስለዚህ በአይናችን እያየው ስለዚህ ብንደጋገፍ ፎሎ ብንደራረግ አሁን የተባለው ሚዲያ ውስጥ ብንገባ ብናድግ ለትውልድ የሆነ ነገር ብናስቀምጥ እኛ ራሳችን ደግሞ ብንለወጥበት ገንዘብ ብናገኝ ብንሰራ ከምንለፋው ይልቅ በሲስተም እና በጥበብ ማደግ ሲቻል ይሄ የተከፈተው ሚዲያ በሁሉም ቋንቋ አሁን ሁለቱንም ቋንቋ እንሰማለን፣ ግን የቱኛው እንደምንገባው አንዳንዴ እንትን ይለናል። ስለዚህ እድሉ ተከፍቷል። እንዲያውን እኛ እዚህ ውስጥ ሮሜ ስላለች እኔም ስላለው ስላለ እዛ ደግሞ ሮሜን መልእክት አስቀምጣን የመጣችሁ ነው የመጣሁት። አሁን የሮሜን ኑ ግቡ እንዲህ አይነት ሚዲያ ብላ በውስጥ ለግሩፑ ስለላከች እሱን ሳይ ነው ሮሜ ምን እየሰራች ነው ብዬ የመጣሁት። ስከፍት ጥሩ ትምህርት ነው ያገኘሁት። ከዚህ በኋላ ደግሞ ፎሎ አደርገዋለሁ፣ እናንተም ፎሎ ታደርጉኛላችሁ። እነ ታይምለስም አሁን የመጡት ያችን ሊንክ አግኝተው ነው። አሁን ተያያዝን ማለት ነው። እኛ የምናወራውን ሰሙ፣ እነሱ የሚያወራቱን እየሰማን ነው። ነገ ደግሞ ሌላ ነገር ይቀየራል። ስለዚህ ይሄ ሚዲያ የባህል አይደለም፣ የቋንቋ አይደለም፣ የዘር አይደለም፣ የሃይማኖት አይደለም። የምንሰጠው ትምህርት ነው። በቃ አብረን እንደግ፣ አብረን እንስራ፣ አብረን እውቀት እናግኝ፣ ለትውልድ እንትረፍ፣ ለትውልድ እናስተምር ስለሆነ እኔ በጣም ደስ ብሎኛል። እነ ታይምለስም ስለመጣችሁ ሁላችሁም እዚህ ውስጥ ያላችሁት 1 2 አይባልም። በቃ መታችሁ ይሄንን ጆይን ስላረጋችሁ ስለሰማችሁ ስለተዋወቅን አብረን ስለምናድግ በጣም አመሰግናለሁ። እኔ ሁላችሁንም ፎሎ እያረኩ ነው፣ ፎሎ አረጋችኋለሁ። አመሰግናለሁ። ዋው ሌንሳ የሆነ ነገር ልበላት። ቴንክ ዩ። ለካ የኛ በፕሮፋይልሽ ትንሽ ተቀይሮብኝ ነው እና እዚህ ስላየሁሽ በጣም ደስ ብሎኛል። ደግሞ የኔ አንደበተ ርቱዕ በጣም በጣም አሜዚንግ ቲማችን ውስጥ ነሽ። እንደዛ እኔም ፎከስ አላረኩኝም ቢዚ ሆኜ እና አም ሶ ሃፒ ቱ ኖ ዩ ማይ ሲስተር። በጣም እናድጋለን፣ እንሻሻላለን። እሺ ብዙ ነገሮች አመሰግናለሁ። በጣም ሮሚዬ በቃ ከእሷ ጋር አንድ ላይ ቲም ከሆነን ወንድሞቻችንን አብረን ሰፖርት ከተደራረግን በእውነት ችግርን አለአዋቂነትን ወደኋላ መቅረትን ታሪክ ነው የምናደርገው። የእውነት በስሜታዊ ብቻ ሳይሆን የእውነትም ማለት እውቀት ላይ የተሻለ ነገርን ለማወቅ በመጣር ላይ በመደጋገፍ ላይ የማይለወጥ ነገር የለም። መሰደዳችን ሌላ ነገር ላይ መድረስ ዝም ብሎ ከምኞት የዘለለ መስራትን ያሰበ ሰው የትም ይደርሳል እና እኛ ምስክሮች ነን። በቃ ወንድም አለም
በጣም ደስ ብሎኛል ሁላችሁንም በጣም አም ሶ ኤክሳይትድ ሮሚዬ ቴንክ ዩ እንኳን መደወላሙ አውቀዋለሁ እውነት ለመናገር ሁሌ ስለሱ ስታነሽም ግን ሌሎቹን አላውቃቸውም ነበረ ሙሃማ በጣም እሱ ራሱ አሜዚንግ የሆነ ፐርሰን ነው እውነትን ነው ብዙ ወደኋላ የቀረንባቸው we are very behind to introduce our community to different technologies and a lot of knowledges we have to work on it okay it's okay we are in a good path we can change together we help each other I love you all yo live in Kenya igako bayate dhugaa nuyi ready dha because ስለ ያሲኒን ማልጀዴ we like በጣም ብዙ ነገር እንሰማለን ግን አክሽን ይቀረናል absolutely እኛ የምንለው አንድ ነገር አለ even action takers are money makers ነው የምንለው በእኛ ቲም ውስጥና always ከአክሽን ጋራ ነው ሁሉ ነገርና አሁን መደወላቡ ይሄን ነገር ነገርከን we gotta go to the action we just want to start it we're not going to wait አንተ ሬዲ በሆንክ በማንኛውም ሰዓት we're ready of course መደወላቡን ብዙዎቻችሁ ታውቁታላችሁ ሁሉ ጊዜ እኔ ጋር በተለይ የመጣ ጊፍት ይሰጣል ከስሮሎ ታፕ ያደርጋል I'm proud of you my sister ይላል የመጨረሻ የልቡን ነው ከውስጡ ነው ሰፖርት የሚያደርገው ዛሬ ደግሞ የሱ ፋሚሊዎች ራሱ እንዴት አይነት አሜዚንግ እንደሆኑ ልነግራችሁ አልችልም ጋይስ ሄዳችሁ የሮሚን ላይክ 200,000 ካላስገባችሁ ብሏቸው ላይቭን ፖዝ አድርጎ ያሲን ደግሞ አንድ ቀን we gotta hear ያሲን ሲል የነበረውን especially ለሴት እህቶች እያወራ የነበረውን ነገር we gotta listen በጣም ጠቃሚ ነገርና thank you በጣም ነው የምናመሰግነው ያሲኖ አንተንም ጉዳሲ ገለቴ ፈነው ብለሰኮ መሐመድ እና መደወላቡ ይሄ ነው እንትኑ ኦኬ ኦኬ beautiful okay I'm just gonna book an appointment with you so we're gonna start this soon ምክንያቱም ዩቲዩቡን ሰሞኑን ራሱ በቃ ታርጌት አርጌ ሰራበታለሁ በያሰብኩት እሱ ነበርና ኩኖ ዋናው ለቲ ብሉስ ሚቲ እዚህ ውስጥ ደግሞ ያለው ሁሉ ከስራ አሜዚንግ የሆነች ራሱ ሀኑታችን አለች እሷም ዩቲዩብ አላት ሳቢዬ ቀድማን የጀመረችው ሁላችንም በጣም ፎከስ አድርገን እዛ ላይ መስራት እንፈልጋለንና ጉዳ ገለቶም ይመደውላቡ ኮዱጋ በዳደደብዴታ ሰለም ባጀ ቻርታ አልከንጋሪ ባይ እሺ ባይ Alkangari Galatoma. Alkangari Medolabo, all of you guys. Thank you. ያሲን Thank you everybody Abshir. ሁላችሁም thank you Yep. ትስታለች ሮ ከደሞ ዋበዳቱ ጅር ጆሌ ረትረኮን ጅራ ማቲ ረትረኮን ጅራ ፋይናንሲ ረትረኮን ጅራ ሱሳይዳ ዋበዳዳ ምንምኒ ረኮ ከንቀው ከናፉ ረኮ ሰነ ቆረቴ ኢላልቴ አነብረ ማሊን ከኑ ደንዳላት ማልቱ ጅራላት even like spiritually and developed ጁዳማ ኦ ሙስሊም ታቴ ኦ ክርስቲያን ታቴ አከሚት አመንቲ ከ ከነ ደምስሱ ቀብደታት ijoolleen ibnu biyya laatti guddisnu akkami amantii jalaa qabatu warri biyya keessa jiru akkami maatiif ijoollee walitti fiduu maal fakkaata waa kamillee yeroo gabaabaa gidduutti fiddee baratte waa sana kara dijitaaliitiin delivery gootee gurguruu jalqabda taanaan kanuma digital marketing jechuun namootiin xinnoo ishee complicate godhu of course digital marketing uffata gurguruu kitaaba gurguruu wantoota garagaraa gurguruu of keessatti sin qabata service gurguruunis immoo in danda'amaa jechuudha kana fakkaata galatoo baaddi keessan gatiina dhaggeeffattaniif gabaabumatti kana bira jiru ijoolleen as jirtan immoo maatiin maddoolaabu follow na godhaa kottaa dhaggeeffadhaa waan sidibu keessa amma ijoollee afaan oromootiin dubbatan badaa argadheera ijoollee sana wajjin laayivii ba'uu yaadaa jirra gara Yurooppii irraas argadheera Kaanaadaa irraas Ameerikaa irraas amma gammadeera afaan oromootiinis dhufaa jirra galatoomi mindset keessan jijjiiraati kotta like namni hundumtuu nahatuu fi najalaa fudhachuu fi maallaqa koo nyaachuu fi kana ta'uu fi tuntaan anoo Amazon irraa nan bitaa anoo online irratti qodaa ordering godhaa kanaafuu maaliif anan immoo
gurguruu hin danda'u. Maaliifan sarviisii koo maaliifan piroodaaktii koo gurguru? Eessa jiru laata wantootni gurguramanuu? Eessaan argadha laata wantoota gurguraman kana akkam godheen odeensii akkam godheen kastamar argadha isa jedhu hundumaa waliin haasofnaa foloo nu godhaan jedha. Isin yeroo keessanii fudhadhu galatoomii adda walaa boqa. Yes. Romy, what I'm congratulations, my beautiful sister, for your successful. Edu si kabanya, edu si jalanna. Namoota keenya argitee namni kan keetiin waa baay'atu jechuu barbaade. Akka gaafii toona si gaafachuu barbaadu shamarran ta'e nan beeyta. Most of them is housewife. Uummanni keenya gadi hin baasu. Kun dhugaa lafa jirtu. Kaanillee qabatamaan beeku. Awurooppaa taate, Austraaliyaa taate, Kanadaa taate, even in United States bakka hin jiru jechuudha. Warroota kana maal dhaamtame akka nama tokkootti mucattii jabduun abbaa manaa ofii sodaatanii mana keessatti kaafan. What can you say, sister? Gaqqabii dubbadhu maaliif bakka ati jirtu amma bakka intalti ayyaan jedhamtu ta Somaalee. She is a well speaker. Isiinillee hedduu dubbatti namaan faaloo godhu atillee nama akkasii fakkaata. May I give you a chance to speak up to those people? Kabajaan ulfina si gaafadha. Galatooma jalqaba inni duraan dursee jechuu barbaadu obbolootuma kootiif warra shamarranii fi ijoollee guddisuurraa gaa'ilarra kan darbe atis waan kennitu qabda mana keetii fi isa jedhuun itti himuu barbaada. Yeroo badaa dadhabbii keenyarraas ka'uu qabna jedhee gatiin yaaduu fida. Dadhabbii akka shamarraniitti an kan hin hubadhu maa inni wantootni nuyi maallaqa keenyas taanaan yeroo keenya investiitti goonu waan deebisee riiternii nuu kennu miti. Karaa kanaatiin dubartootii badaan obbolootiin koo badaan gara booddeetti hafaniiru. Yeroo badaa wanti jarri haasa'anu sarkilii jaraara wanti jarri yeroo jaraatti balleessanu maallaqa jaraatti balleessanu of course abbaan manooti jara akka ittiin boonne akka ittiin korre akka laphee ittiin ganne jara godha. Kanaafuu ati uffata deddeebisanii biturra in darbitaa. Ati caammaa daddabalanii biturra in darbitaa. Kanati gochuu qabdu ati mana kee keessatti ijoollee kan guddistudha. Ati mootummaadha kanatti baastu mana kee keessaa. Ijoolleen kee maal ilaalu? Haadha akkamii akka ilaalan barbaadda? Haadha akka kamii taateetu ati rool moodeelii taatee ijoollee keetti mul'achuu barbaadda. Wanti duraan dursaa namni mana kee keessatti like anam mana koo keessatti gola koo keessatti abbaan manaan koo natti hin boonu taanaan pabliikii irratti ba'ee maaliyyoon godhe namnis naan gaddu namnis natti hin boonu. Inni duraan durii jalqaba akka dubartii kaayyoo qabutti jiraachuu qabna jedheen yaada. Kun dadhabina ijoollee dubartootaa badaa irratti anis umurii koo ta'e tokko irratti waan hin dabarsedha. Garuu wanti ta'e tokko immoo al tokko darbuu qaba jedhee yaada. Yeroo hundumaa waan sana keessa jiraachuu hin qabnu jedhee yaada. Waan inni kan biraa isarra darbeenaan like ofirratti hojjechuu yeroo fi kennuu dadhabbinni koo maali laata karaa kamiitiin inni immoo gargaarsa argadhee waan kana irratti hojjedha. Tarii faayinaansiidhaan rakkoo qabu taanaan faayinaansii sana akkamittiin sappoortii gochuu danda'a? Maaltu ana bira jira? Maaliin gochuu danda'a? Kominikeeshinii hin dandeessu taanaan yeroo badaa gaa'ela keessatti yookiin mana keenya keessatti rakkoonni guddaan wanti jiru maa inni ituun dubbatiin abbaan manootii keenyaaf akka galu yaadina. Ituun ittiin himi wanti galuuf hin jiru. Kanaafuu kominikeeshinii iskiilii keenya maatiin keenya nurratti hojjetaniiru hin hojjenne. Garuu ilmoon namaa waaqayyo godhee kan nuyi uume yeroo kamillee ofirratti hojjechuu hin dandeenye. Guddinni waan dhaabbatu miti. Akkuma ijoollee keenya guddisnu iskiiliin kominikeeshinii keetii kan guddatudha. Akka taasoftu akka itti kominikeetii gootu jijjiirii abbaa manaa keetii wajjiniin. Tarii like durmaatiin kee sirriidha danii kan sitti mane yoo jiraate hamman ta'u yeroo kana wajjin taanaan jijjiiruu qabna. Amma akka itti taasofnu jijjiiruu qabna. Amma itti kominikeetii akka goonu jijjiiruu qabna. Amma ijoollee keenya fuulduratti haadholii nu taanu jijjiiruu qabna. Baraa wajjin yeroo wajjin deemuu gatii qabnuuf jechuudha. Kanaafuu ergaan duraan dursee obboloota koo warra dubartiitiif dabarsu kanadha. Isarra kan darbe garuu dhugaa dubbachuudhaaf potenshaaliin ijoolleen dubartii qaban immoo guddaadha. Badaa guddaadha. Akkuma argitanuu egaa ijoolleen dubartii jechuun wanti tokko kennamnaaniif baay'isuudha uumaa keenya keessa kan qabnu.
Niitii gaafa taanu ijoollee fiduudhaan mana keenya keessatti hin baay'isna. Wantoota badaa Waaqayyo akka baay'isnu godhee nu uumeera. Waan sana garuu ofirratti baruu qabna. Mana keessa gaafa jiraannu kaayyoon keenya ijoollee guddisuu, kaayyoon keenya tarii kichiniima keessa, tarii waama tokko keessa limitii of goonaa, limitii of hin godhinaa, isa keessaa ba'aa. Duraan dursitanii sarkilii keessan jijjiiraa. Dubbadhumaa inni dubartootiin kan isin qabdanu kan harka keessan irra jiru ijoollee guddisuu haadha ta'urra kan darbe akka ta'e yaaduu danda'u qabdu jedhama. Ijoollee dubartoota tokko gaafan argu makiinaa jaraa deemanii miicuu hin danda'an. Like abbaa manaatu miicaa, abbaa manaatu waan dumaa godhaa. Like waan salphaa ta'e tokko hundumaa waan dhiiraaf kenninu qabna. Inni isa dura hafee jechuudha. Amma dhufee gaafa jireenya keessa gallu maatii godhannee gaafa jennu hin dadhabaa. Namni ta'e tokko amma limitii ta'e tokkotti deema. Kanaafuu wantoota ta'e tokko darbi gochuu danda'i. Amma ta'e tokko puushii gochuu danda'i. I don't know yaada keessan argadheera ta'e garuu yeroo badaa amma naa danda'ametti gaafa abbaan manaan kun jirree jedheen of yaada. Gaafa inni mana keessan jirree tarii wayi ta'e torban tokko, torban lama, ji'a tokko emergency dhufee mana keessatti tarii inni deemee hospitaala rafuu waan dirqisiisoo qabatee akkamittan mana kanarraa ni godha. Akkamittan iyyuu akka iddoo isaas gochuu nan danda'a. Maanni laata amma kan hin of qopheessu. Kanaafuu amma wanti sun dhufutti hin eegin. Amma tuffatamtutti hin eegin. Amma abbaan manaan kee haasaa salphaadhaan si haasofsiisutti hin eegin. Sii gala wanti tokko like jaalala dur qaburraa kabaja dur qaburraa si salphisaa deemaa jira taanaan wanti ta'e tokko expectation isaarraa gadi bu'aa jira jechuudha. Kanaafuu inni sun maa inni laata isa jedhu akkan sila jedhe communication skill kee develop gochuudhaan maa inni laata maal argite laata yeroo hundumaa wanticha dubartii kan biraa bakkeedha argite hin jaallattee kana saate sana taate dhiisnee maa inni laata maal turrate laata jira miti. Si bira akka humtu hin jirretti dhugaa dubbachuudhaaf dubartiin ana bira ruun jira jettee yaaddu yeroo badaanaa hojii hiriyaa ta'ullee hin dandeessu. Like literally jechuudha. Bifaanis beekumsaanis maaliinis of daawanii of gochuu. Yes sunshine limitii of gochuun hin barbaachisu. Kanaafuu iddoo si barbaachisu eenyulleetu hin taane duraan dursee si tof ka'aa jedheen dubbachuu barbaade. Bakka an lafan of kaa'een ammina ka'aa, an of lafan kaa'een abbaan manaan koona ka'aa. Kanaafuu eessa laata laftatti taa'uu barbaaddu san iddoo sana taa'uudhaaf immoo hojii barbaachisaa jechuudha. Like atleetota keenya fudhadhaame lafa Qananiisaan jiru laalaa, lafa Haayileen jiru laalaa. So namootiin kun lafa sana ga'uudhaaf practicing jarri godhan jira. Dadhabbiin jarra agarsiisan jira. Kanaafuu har'alleen fiiganuu garuu lafti kun hundumtu jara beeka. Kaanadaa irratti iddoon deemee hundumaatti namni jara beeka. Kanaafuu akkamitti ilaalamuu barbaadda laata ija abbaa manaa keetiin akkamitti ilaalamuu barbaadda laata ija ijoollee keetiitiin. Kanaafuu hojii sanaaf waan si barbaachisu godhi. Isa sarara darbe garuu si bira wanti tokko hin jiru ta'ee wanti darbe dhufa taanaan which is like jira miti jireenya keenyatti wanti nu kontroolii gochuu hin dandeenye. Kanaafuu you're gonna let it go. Inni just let it go. Why sana stress you gochuu hin qabdu jedhee yaada. I don't know guy yaasin koo yaada kee argadhee ta'ee fi gurbaan koo na waamaasis nanaasa'a. Garuu jira madda walaabuu korra kaaniifis iddoon kennamoo. Harruma keessummaa ta'ee dhufee iddoo akkan hin qabne. No, Roma Ten, wallahi, you are explaining real well. Akka jirutti lafa keette. We love you. Nama akkasii kana faaloo godhaa, jajjabeeffadhaa, waa irraa baradhaa. Shamarran teenna keessaaf alaanillee dhaamsa cimaa gaarii kan uummata keenya in our society keessattuu dhiira ilaalchiftu. Dhiirti biyya teennaa ta biyyaa dhufte gariin isaanii dubartiyyuu makiinaan barsiisan. Kun this is the reality in our society. Yeroo hedduu irraa haasofnaa kanallee tuqxee jirte. Independence jechuun arra yoo namni tokko sirraa dhukkube yookaan daa'imni kan kee sirraa dhukkube mucattiin sun haati mana kan keetii taate jaalattu daa'ima san fuutee mana yaalaa geessu moo dhiira biraa waamattee kootu na geessu kanallee laala. You have to do the balance. Anama fakkeenyaa fi haati mana kiyyaa makiinaa ofii oofattee daa'ima ofii fudhattee mana yaalaa yoo geessite irra na gammachiisa. Nama biraa waamattee kootu na geessi jechuudha. Wanni isin jedhaa jirtullee tana jechuudha. Education barnoota haati mana kan keetii si barattu si gargaara. Ijoollee tantee gargaara, jireenya kan kee gargaara. Nama lama gaafa taatan hoo you grow up malee you cannot be a less.
Kasi sidama jirtu kana Romeo we love you man ku si habaratu come over sometimes argite madawalabu na majabanu kamnu kanafu jabesa muchatti tanalle madawalabu le isini jochu barbade and yes okay you are right 100%. Yeah, 100% you are right. Romia, Kesa, Alan supporting Godun, it is very important. Especially those who live in Canada, Australia, Germany, United States, Europa Kesati, Muchatia Kana, Jabesun, Biradabachun, Sagale isi baredu tana. Laga, Sagale isi baredu tanafi, Bernot isi kabdu, Biradabatani, Sagale tatanifi, Mana isi Kesat Argamun, it is very important. Ya Oromo daga. Gafa isin duute dabarte homa isin gotu. Somale maal jette beektaa nin dhintay kobeessaa kaffiyaan maal jechuudha nama do'e kobeessaatu caala. Profaayilii godhattanii homaa faayidaan qabdu. Haga isin jirtu waa irraa baradha. Kalema dawalaaboo namni fide South Africa jira. Nama jaba digital marketing arra kunoo isii fide. Laala nama keessan haga inni jiru waa irraa baradha isin jechuu barbaade mana isii anis ni dhufa nuhis ni dhaqna shamarran teennallee dhaqaa irratti hirmaadha. Why Robert Dasanu Shabaran Manake State, Yero Amma in United States, Manafoni Direct. Manafoni Direct. We know that. In Dubanumale, Shamaran, Walmart case at Abate, Dageta customer service Dalagdu. City Maraga Yasit Cityba, Madolabumiti, Shamaran gas station case at Dalagtan, Holiday gas station, Super America. Shamaran, it is ore. Jarse jala bahu tak dapte ani jarse kiana lola yoga bay matan lokuva jettu call her connect gori be smart abba mara kan ketille gorfadu atis of gorsi de mi gara barnota sin jettu barbade irabu yan Romeo we love you